kenya ger na jettu mega gera rore dam tada barbature sabab sababini me ajole tikana rake pada kudana kalbe pada sababin bunam billo ajole jabana galapate sababina wanisa midano galapate sababin gobantisa kota ko galapate kale satu jenu naratnu to papate maloma malangorsa amma kata biare te ya garembia kenya ya walali biya jorko hangapta poti kenya formate singallere waga barade rada podo singallere aku mana magonne kenya mapadelata warabelas mapade meko mana malone merga kenya smapdame numalia kinelata Harka fuunee daawwattoota keenyaa kun qophii ODM'dha. Qophii koodhaa keessatti Caalaa Alamoonii toorarraa qabaa. Toorarra jira Caalaanii. Caalaa tole jettee waamicha nafoo kana fudhattee dhiyaachuu keetii fi maqaa daawwattoota kootiin asii galateeffama. Ati immoo yeroo barbaachisaa kanatti na affeeruu kan keetiif guddisee maqaa daawwattoota keenyaatiin galatoomsin jechuu barbaada. Akkuma beekamu gaa Caalaa yeroo ammaa kana keessumatti guyyaa har'aa yookiin hajjanu guyyaa kaleessaa walgahii guddicha warri OPDO magaalaa Adaamaa keessatti taasisaniini waa'ee madaa uummataa uummanni madaa uummataa gaafa siin jiru waa'ee siidaa aanolee fa'aa kaasanii karaa kan biraatiin immoo holola adda addaa keessumaa namni nuti maqaa dha'uu dandeenyu namni Addisuu Araggaa jedhamu kuni kaasee uummanni mufii guddaa keessa jira waa'ee siidaa aanolee ilaalchisee. Kana waa'ee kana ilaalchisee tarii ati immoo biyya dhalootaatiinis gara sanadhaa na Caalaa hawaasa naannoo sanaa itti siqxee beektaa. Mee waan sinitti dhaga'amee fi waan hawaasatti dhaga'amee gabaabinaan miidiyaa koo kanatti uummata kootiin naannisu. Kuni gaafii gaariidha. Gaafii yeroo wajjin deemu kana na gaafachuu kan keetiif kana akkanatti yaaddoftee kana dhiyeessuu keetiif galata guddaa qabda. Waa'ee siidaa annoolee kuni madaa ummataati. Madaan ummataa kuni wanti nu yaachisu tokko maalidha? Wanni ummatni Oromoo beekuu qabu. Nuti adda bilisummaa Oromootii gaafii ummata Oromoo deebisuu kan danda'u kan jennu akkanumaan miti. Wanta irratti hundoofnetu jira. Tokko OPDO'n ummata Arsiitii fi ummata Wallaggaa wal nyaachisuudhaaf tooftaan isin dalagaa jirtu kanan jedhama. Yeroo lammaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture wanni kun hin ta'amu. Akkana bahee hin dubbatamu. Yeroo pirezidaantonni tanaan dura turan akkana gadi baamee hin dubbatamu. Guyyaadhumaa namni biraa ka'ee filatamee naannoo san bulcha jedhamee eeggatametti kun yoo jechi kun ta'amu luk kanaan durallee annooleen kan irratti ummata Arsii irratti annooleen ummata Oromoo irra kan raawwatame naftanyaa duwwaa miti beeki. Naftanyaa miti beeki. Goobana Daacceetiin. Goobanni Daaccee sun hadhallee jira. Siigalee kan yeroo sanii qofaa miti hadhas jira. Hadha goobana Daaccee kan isa raawwachuu danda'u argatan jechuudha. Kun seenaa annoolee achirraa kaasuu fi miti icciitni duuba jiru guddaadha. Annoolee biraa ummata Arsii irra deebisuudhaaf kun. Kuni I believe kun wake up call kenna jedhee yaada ummataa fi tokko Lammaa Magarsaa naannoo pirezidaantii irraa ka'uun ummata iyyuu gaddisiisee ture. Look, kana immediately akkuma General Kamal Galchuu kaasaniin itti aananii Lammaa Magarsaa kaasanii jechuudha. Deebanii immoo amma annooleen akka ka'u jechuun annoolee kaasuu fuduun taane ajjeechaa biraa annoolee biraa irratti raawwachuudhaaf goobana Daaccee kan biraa qabatanii akka ka'an kun gaafiin qabu. Kana ummatni bakka jiru ummatni Oromoo dammaqee wajjin dhaabbatee yeroo ummatni dhalataan Wallaggaa aangoo irra ture waa hagam ummatni Arsiitiif seenaan isaanii waa hagam akka kabajamee fi guyyaadhuma dhalataan Wallaggaa aangoo sanirraa bu'ee waa hagam seenaan ummata Arsii salphachuu qofaa sodoon taane tuffatamuu hamaa keessa akka galee ummatni Arsii bakka jirutti iyyee walii dabarsa jedhu amanaa.
Tole, baay'ee fayyaa ta'e egaa uummanni egaa naannoo adda addaa maqaa dhoofteetta. Uummanni kun garbummaa isirra jiru kanaa fi roorroo tuttuqqii madaa amma irratti wal gegeddaraa jiru kana irra aanuudhaaf ijaarameera jetta. Namni of qopheessereetta naannoo jiru kana ofirraa faccisuudhaaf waan akkasii kana waan godaanisa akkasii kana deebisanii akka inni yaadatuu fi tuttuqqaa akkasii kana warra habashootaa sirna nafxanyootaa wajjin walii galanii waan akkasii kan oofuudhaa fi uummanni akkaataa itti ofirraa faccifatuu fi qophii akkamii taasiseera jettaa maal dhaamsa maalii qabdaaf? Laal uummanni Arsii yeroo baay'ee icciita ofii dabarsee haasa'uu hin jaalatu akkuma handaaqqoo garaa keessatti daakkatu. Uummatni qophaa'ee jira kan ofirraa deebisuudhaaf uummatni Oromoo qophaa'ee jira ka jedhu nagaafachuun kee gaariidha. Akkuma nagaafatte isaanis dhagaa jiru jedhee amanaa. Uummatni Arsii by the way look yoo ka'uu barbaade guyyaa takkittiin ka'ee nama afaan loqodu naannoo ofiitii dhabamsiisuu hin danda'a oo barbaade jechuudha. Uummata kana gadi qabee jiru tooftaa sobaan irratti raawwatamaa jiru sobuutu doorsisaa jira malee uummatni kun amma beekatee jira. Jeneraal Kamaal Galchuu I hope kana dhagaa jira argaa jira jennee amannaa uummata walitti deebisee yeroon booda akka jaalmarroo qunnamee uummata kana lubbuu isaa baraaruutti amanna jechuudha. Haa ta'u yeroo ammaa kana immoo namoonni baay'een bulchiinsa ODP yookiin OPDO jedhamee beekamu kanaatti akka gammadanii fi akka waan bilisoomne jedhanii warreen dubbatan illee ni jiraatu. Miidiyaawwan adda addaa tokko tokkos biyya keessaa uummata tasgabbeessuu irratti duula guddaa taasisaa jira. Yeroo namoonni falmachuudhaaf ka'an akka dhaloonni kun hin falmannee fi miidiyaadhaan as ba'ee lakki jijjiirama kanatu fidee kanaaf finciluun qabdanii falmachuun qabdanii yeroo itti jiru. Waan akkasii kana akkamiin irra aanuu danda'u olola miidiyaa kana xiinxaltoota miidiyaa irratti ba'anii akkaataa akkasiitiin saba afaan qabsiisan kana maal jettaan? Lafe lammiiwwan koo bakka jirtu iyyitee lamuutiin irratti hin dhiichisiin jettee. Jese dagatus, arratu en dagatu, abacha oh oh. Harma murano le, indaga niumile, abacha oh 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 oh. Kuntufi manena makale lamiko. Ajese katubun jiru kidirse binesa yaachise. Kutufi balena makalila miko ajese katubun jiru kidirse binesa yaachise. Nduran patumini likiyomide gochisa sununun fayine madan ke nagadanisa. Nduran patumini likiyomide gochisa sununun fayine madan ke nagadanisa. Akkuma argitu waa'ee annoolee yeroo xiqqaa guddaan bakka jirutti kammaan even seenaa hin beekneyyuu wanta danda'e barreessee balaaleffachaa ture. Jawaar fakkeenyaa fi wanti inni barreessee maxxansee yoo jiraate waa'ee Tasfaayee Gabra'aabiiti. Waa'ee Tasfaayee Gabra'aabii kabajamoo akka qabudha. Waa'ee annoolee takka tuqee hin barreessine. Namootni akkanaa kunniin argitee miidiyaa qabatanii karaa amantaa karaa naannoo irkatanii uummata burjaajessaa jiranii duraan dursee uummanni kijiba kana beekuu qaba. Yoo kijiba kana hin hubanne uummanni eessas hin gahu. Kijiba kana hubachuu qabu. Kijiba gurbaan kun isaan himatee maqaa isaaniitiin
tokko naannoo Amaaraa deemee annoolee ijaaruudhaaf Tigireen nuun hin mari'annee jedhee dubbatee ture yeroo biyya deeme jechuudha naannoo Amaaraa deemee. Inni waa annoolee dubbachuu aangoollee hin qabu, dandeettiillee hin qabu, seenaallee hin beeku. Kana waan ta'eef uummatni tanaan duraan dursee of beekuu qabaa. Uummatni Arsii I believe amma naqa'uu qabu jedhee amanaa beekatanii jiru, beekaatuma jiru. Ila wanni tokko ammas itti muwaasi fakkaate uummatni Oromoo tanaan dura nama kaasee fuulduratti isaan deemsisuu dhabanii baay'ee rakkachaa turanii. Yeroo gurbaan kun ka'ee an fuuldura deemsisa jedhee Oromoo Firist jedhee deemu abdii uummataa kenne. Yeroo inni garagalee immoo wanna Oromoo irratti dalagamuu hin qabne Oromoo irratti inni dalagaa jiru kana uummatni beekataa jira. Kanaaf inni illee miidiyaan isaa Oppidiyoon by the way yeroon booda biyyaa ariitii. Aguma Oppidiyoon biyyaa ariituufuu uummatni illee itti beekatee jira, itti beekataas jiru, iyyanii iyya olii dabarsaa jiru. Uummata amma inni nu kan booreeyyuu ofii isaatiifuu calalaqaa hiraban. Yeroo isaattu ga'e. Kanaaf kijiba isaa uummatni hubatee jira yeroon booda lubbuma isaatiifuun sodaadhaan biyya san keessatti waa'ee naannolee kun salphaa miti. Haa ta'u yeroo tokko immoo argitee command post waan jedhamu kana uummata gara lixa jiruu fi uummata gara bahaa jiru gara Booranaa Gujii fi keessumattuu akka guutuu Wallaggaatti uummata irratti command post jedhanii guyyaa guyyaatti ajjeechaan jira, lolichi jira, lubbuu ba'uun jira, gudeeddaa shamarraniitu jira, wantoota nama jibbisiisan wantoota baay'eetu adeemaa jira. Yeroo kanatti immoo naannoo tokko immoo akka waan inni nagaa ta'ee fira mootummaa kanaa ta'ee deeggartoota mootummaa kanaa ta'eetti jedhanii harkarra qabanii saba kana adda tamsaasanii rukutuutu jira. Warra akkasii kanaan maal jette yaada akkamii sabni waliin ka'ee dammaqee garbummaa keessa jira yoo ta'e garbummaa kana ofirraa rukutuudhaaf maal gochuu qabaa uummanni jettee yaada kee laata? Gagurre onse tane boken nuti galteka ilmada besa tane ilmoda besa tane gade nuti dabteka diniti basa bade la bakeza tofa nami bi asalolle kana jese ndibane numa keza tufafa aniso nanetera meniso nanetera atita dinno tatulle meniso nanajesa shanif jata tulle kure tokko tatulle Gaddiinsa guddaa natti dhagame ibsuu barbaada. Command post yookaan labsii yeroo muddama ummata Wallaggaa irratti fe'anii ummata Gujii irratti fe'anii ajjeesaa jiraniif kuni tooftaa Oppidiyoon ummata Arsii, Shawaa, Harargee, Gujii jettee adda qooddee ittiin ajjeesaa jirtudha. Nutanaan dura look Jeneraal Waaqoo guutuu gabrummaa oo dandeennee iddaan buqqifnaa oo dadhabnee ilmaanitti guddifna kan jedhani Wallagga utuu dhiiguu Arsiin nagaa naa taa'u jedhanii miti. Okay, Wallagga utuu dhiiguu Shawaan nyaatee buluu qaba jedhanii miti. Walloo utoo dhumatu Wallagga rafee bulechuu isaaniitii miti. Harargeen utuu dhumatu Shawaan sirbuu qaba jechuu isaaniitii miti. Ummatni wal qabatee walii wajjin gabrummaa kana jalaa ba'u akka qabudha dhaamsa ka kennan. Oppidiyoon ummata naannoodhaan adda qooduu qofaa miti amantaadhaan qoodanii wal nyaachisuudhaaf kaayoo qabu. Kaayoo kanaan deemaa jiru. Oppidiyoon ofii miti Abashaatu isaan bulchaa jira jechuudha. Kana tooftaa Abashaati galmaan gahuudhaaf deemaa jiru. Kan biraa Taakkalaa Uumaa namicha jedhamullee kantiibaa irraallee kaafamee wanti jedhamuun jira. Wanni hunduu istirateejikaalii qaraan jirtu ittuu manan jirtu jedhama argitee naannoo Arsiitti mammaakni tokko qaraan jirtu ittuu manan jirtu jedhama namtichi haadha manaa qaba haati manaa isaa kun gadi hin teettu argitee yeroo hunda baati keessummaa qabatee galee guyyaa wayii keessummaa haadha manaa qabaa jedhee mana jirtu jirtu qaraan jirtu ittuu manan jirtu jedha jechuudha. Durayyuu kaman jirre isa saniyyuu achi balleessan jedhanii kuni tooftaa warra Taammaan Bayyaneefaa and hagar and Itoophiyaa and baandiraa and Hayimaanoot jedhamu san dalagaarra oolaa jira jechuudha. Akkuma argitu haati manaa Dr. Abiyyi warra Taammaan Bayyaneeti. Ollummaa qofaa miti firummaa qofaa miti warradha. Taammaan Bayyanee wanti miila isaa jalatti kufee Abiyyi sagadee fi kan biraa miti. Oromoo manuu balleessidha waan biraa miti beeki.
isa kana arsiif wallagga wal dhoobsisuudhaan yeroo wallagga irratti yeroo labsii muddamaa bananii arsii naannoo nagaa godhanii haasa'u shawaa nagaa godhanii haasa'u gujii ajjeesaa achitti booree nagaa godhaa haasa'u barri kun hafuu qabaa barri kun ka hafu ammoo yoo Jawaar OMN ummata Oromoo burjaajessuu irraa dhaabbatee qofaadha kan ummatni Oromoo beekuu qaba. Atauka dhumarratti kanan si gaafadhu dargaggoota keessumattuu miidiyaa hawaasaarraa amalan taane agarsiisan. Dhimma kanaaf dhimmoota diigaa adda addaa arrabaan saba naannoo tokkotti duuluudhaan warra akkasiitiin paartii akkasiitii shaneedhaan miti qiriyyoodhaa jechuudhaan garaagarummaa facaasanii namoota gargar diigan namoota akkasiitiin Facebook irratti sooshaal miidiyaa kanarratti namoota bobba'aniif gorsa hoo qabda ta'e. Yaa Oromoo arrasuwaan hundiifne yaa Oromoo arrasuwaan hundiifne akka waan ofirraa dhorkuu dadhabne akka waan ofirraa dhorkuu dadhabne hin gabbaduu namuutii na somne eega jallisuun kennan tolle hafan mannu nu walii galle eega jallisuun kennan tolle hafan mannu nu walii galle eega jallisuun kennan tolle hafan mannu nu walii galle eega jallisuun kennan tolle hafan mannu nu walii galle oh minili oh nuftina oh gochasa oh ni beena oh minili oh nuftina oh gochasa ni beena. Ummatni Oromoo tokkumaa kaayoon ummata Oromoo illee tokkumaa bilisummaadha. Qoodinsi opiidiyoon oofaa jirtu eessaan akka gahaa jiru argaa jiru. Bilisummaa yoo dhufe hundumaa fi addi bilisummaa Oromoo tokko wajjin dhaabbachuu akka qabanii fi deeggaruu akka qaban adda bilisummaa Oromootii achi abdiin biraa akka hin jirre olis laalii gadis laali bitaas laali mirgas laali abdiin ummata Oromoo kan jirtu adda bilisummaa Oromoo duwwaa harka akka taate beekuu qabu kan jedhu ama. Atauga daawwattoota keenya yeroo ammaa kanatti egaa kanan wajjiniin gaaffiif deebii taasisaa ture Barataa Caalaa Alamoo wajjiniinidha. Barataa Caalaa Alamoo haala keessumattuu waan aanoleetiin wal qabsiisee waan yeroo ammaa kana holola kaajifamaa jiru kana ummata deebisanii walitti naqsiisuudhaa fi darbee sirna olaantummaa Habashootaa keessumaa bara 1886 keessaa kaasee baratti naannoo aanolee naannoo sanatti naannoo saayinaan kun ta'etti ummanni kumoota hedduudhaan uman deebii ammas madaa ummata sanaarra deddeebi'amee kaasuudhaa fi akka namoonni siidaa sana hin yaadanne akka namoonni seenaa sana hin yaadanne gochuudhaaf holola bobbaafame kanarratti ibsa gabaabaa nuu kenne anillee maqaa daawwattoota kootiin si galateeffadha Caalaa. Galatoomii jabaadha. Geeshe kubatuudhaani duula farda yaaseera seene simanuu maali waama ati yaaseera geeshe kubatuudhaani duula farda yaaseera seene simanuu maali waama ati yaaseera waabo ati yaaseera waabo ati yaaseera. Nagaa keessa fokottee rurroftee dibbee taate beeloftee biyyaa baate muratii mataa gaafa Oromiyaa seente dinnichaan kaakuu seete muuziifaa dhadhaaseete kana faamiyeeffatte kunoo gaaloo kaakatte Oromoo maa callistee sangaa fardaa dolloome utaalcha gaafa turre ilma namaa gabroome boo'icha gaafa turre bo'aan bilisoomuurre yoo bosona deemanii wabootti makaasanii gaafas kan dhoofasanii gaafas kan jagloomanii gaafas kan hiroomanii. Otoo finyoon hin jirre ijoollee finyoo dheeraan hin jirre maaltumoo ka yaabbata damma nyaachuuf abdata utuu seenaan hin jirre yoo namaaf tof yaadata yoo namaaf tof yaadata eenyummaa isaan naadata. Adaraa yaa Oromoo koree koree dhaabbadha galmee seenaa qoradha namni seenaa isaan beenne bishaan gabatee irraati gad argetti jaallata. Kolfinaan jedhu yaa ijoollee kolfinaan jedhu ilkaan maaliin na kolfa obsinaan jedhu garaa maaliin na obsa afaan keenyaan dubbanne karaa deemuu dadhabne yaa bunaan daraarinni
Amana rebitutti narara babetutti yaduana wamini ya biyona nyatini amuma mbele summa ijaki yanargutti Eyo Kese kubatudade yuna katayadera Kese simalumale kuwaba katayadera Kese kubatudade yuna katayadera Kese simalumale kuwaba katayadera Wabo katayadera Senjirani nafise Jese dagatus, arratu edagatu, mabacha Arma mulano de, indaga niyomile, mabacha Kosong basin ini lamike nyamomo Kumadam jalan pembidan lamiko oromo Kumasan kosong basin ini lamike nyamomo Yartun tanafa malenu tutuiti hubata Jalifne